Akkam jirtu! Fayyaa keessanii bakka jirtanitti nagaan dhagaansiiniif haa ta'u, hunda keessaniifiyyuu! Akkuma beektan, an iftuudhaan warra iftuuf haaraa taatan akka sibsiraabee, sheeri laayikii gootanii akkaan jajjabeessan abdii guddaa isinirraa qaba. Kan attaansee guyyaa har'a maal dhufte jechuun keessaa waanta hin oolle, viidiyoo garaa nama nyaatu yookaan viidiyoo haalatti harmeen keenya nu guddisaa turte! Haala kanaa ni qabadhee dhufe! Warroonni iftuuf maatii hin taane, akka maatii taatan kabajaaf jaalalaan waamiche isa ni godhee jira. Viidiyoon kun seenaa laphee nama cabsu! Nuti yeroo biyyaa baane haala kana keessa turre! Harmeen keenya nu guddisuuf jettee bu'aa baay'ee hedduu keessa darbite. Harmeen keenya akkatti qoraan dugdatti baatte laphee ishee irratti daa'ima ishee hursisaa haala kanaan nu guddisite. Nutoo gaafa biyya namaa geenye jechuudha. nuti gaafa biyya mage ne har me kenya hiyya don har me kenya esa jirgin na yiya don yawon raha da gabo ha da ke san gargara ha da ke san pisina ha da ke san korfada ha da ke san su fada. nuti gafabi ya bano just to da halaka na kisa turu garo har me kenya nugudi su jete kana. nurratti cabdee haala kanaan nu guddistee haala kanaan numartii keenye eenyummaan keenye dhiiras ta'ii dubaras ta'ii bakka kana geenye garuu seenaa haadhaa namni ni yaadatu ni jira laata seenaa haadhaa ni haati ofii qabeenya haati ofii maallaqa maallaqa mileena feeti oo qabaattee haga haadhoofii wanti namaa ga'uun jiru haati ofii gaachanaa haati ofii dawaadha. Haati ofii buna ollaa yoo dhagtu akaayii sabbaa tatti naqattee ilma ishee kenniti. Haati ofii yoo buna ollaa dhagtee dhugdee galtu. Qiixaas haa ta'u waan qursii bunaas ta'u eenyummaan keessa nuu ni beektu warri biyya namaa keessa jirtan. Har'a garuu sana hundaa dagganne harmee keenya haadholii keenya jechuudha seeraan kaddamataa hin jiru. Garuu immoo haala kanaan nu guddisanii haganaan nu ga'anii nuti garuu harmee keenya dagganne jirra. yaa warra haadha qabdani haadha keessan ittiin qoosinama amma sirrii deebi'ee isinitti caqabadha. Kunis dubbii kiyyaa dubbii iftuuti. Akkasumas jechuudha haati ofii abdee namaan qabdu haati ofii sabbata ishee irraa hiikte ilmoo koo jettee waan qabdu ilmoo ishee nyaachifti. Haati ofii osoo nyaatiin marii maashee sabbataan hidhatte ilmoo ishee beela baafatti. Buna ollaa hodhagdu buna ollaa garaa qullaatti akkasittiin osoo qursiin nyaatiin waan qursii dhi'eeffamu gandaramaa hodhagdu isa qursiitti dhi'eessan sana jechuudha. Isheen sabbata isheetti qabattee akaayi isaa ta'uu qiixaas haa ta'uu ilmoo ishee fuutee galti. Numartiin har'a gaafa guddannee haga nageenyo seenaa haadhaa daganna Garuu maaliif seenaa haadhaa daganna Hundi keenyu maaliif seenaa haadhaa dagganna? Dhiiras ta'ee dubaras ta'ee? Namni haadha qabaattee haadha kee itti boontu,haadha kee itti koortu? Wanti gaafa haati keessarraa dhabamtee yookaan gaafa haati kee kukkubsattee dhibamte guyyaa sana sitti dhaga'ama? Garuu warroonni haadha qabdanii haadha keessanitti koortan,haadha keessan kaddamachuu dadhabdan,warroonni haadha keessani ifaa harmee maaliirra jirta fa'aa jettani? Gaafachuu hin dandeenye fa'aatu Haati ofii bar! Qabeenya ofii bar! Haati ofii maallaqa adduniyaa kanaa chaalti Milee na feetee oo qabaatte? Ammas irra deebi'a. mallaqa haga feetee oo qabaatte? Haadha kee malee si bareedu. Rukuttaan haadha ormaa gaafa haadha kee biraa dhabde sitti dhaga'ama. Achi haadha oromaa gaafa haadha kee biraa Miidhaan haadha mormaa gaafa harmee kee bira dhabdee sitti dhagahama. Harra garuu sitti hin dhagahamu. Maaliif jette? jechuun keessan hin dhoolu. Rukuttaan haadha mormaa namni ulee haadha mormaatiin rukutamee guyyaa sana miidhaa haadhoo fi barata. Guyyaa sana rukuttaa haadha mormaa barata. ama garuu isinitti fakkaatu eenyummaan keessa Namni harmee qabdu harmee kee kaddamadhu? Namni haadha qabdu haadha kee qulqulladhu? Haadha kee qanansiifadhu? Maallaqa haga feetee qabaatte haadha kee malee siif hin ammas irra sii diibiya dhaggeeffadhu caqafadhu itti fayyadame abbaan sitti tolee sheer laayikii gochuu hin daggatiin aniiftuudha warroonni iftuuf maatiin taane ammas akka maatii taatan kabajaaf jaalalaan waamicha isa ni godhee jira. Rabbiin umurii keessan kana keessatti rukuttaa haadha oromaa sin geessine namni ulee haadha oromaatiin rukutame namni miidhaa haadha oromaatiin rukutame namni miidhaa haadha oromaatiin rukutame jechuudha. Yoo moo Maaliif jette? Jechuun keessan waan tan Haati ofii qabeenya, haati ofii boqonnaa sammuu, haati ofii abdee namaan qabdu, haati ofii hirkoodha. Haati ofii gaachana. Maal jedhee isin itti himuu danda'a? Waan an jedhee waan ibsutu jechoota tuna hanqata. Warroonni haadha keessan itti qoostan,warroonni haadha keessan kabajuu dhiistan,warroonni haatii keessan keessan itti boossu,warroonni silkii irraa cufatan. Baay'ee keessantu jira. harra garuu isaantu nu guddisee! Isaantu nutti cabee! Carraa kanaan asiin nu ga'e. Isaantu bifa nutti dhabe! Isaantu mar'immaan isaanii sabbataan hidhatanii, nu guddisuuf jedhanii nuti cabanii harra garuu seenaa sana dagganne jirra eenyummaan keenye yaa warra irra qabdu, gaafa rukutaa haadha ormaa rukutamte, guyyaa sana ayi harmee koo! Ayi harmee koo jechuun kee waanta hin oolle. Kana dagatin caqas Eenyummaan keenyu.

Haati ofii gaaddisa, haati ofii qabbana, haati ofii abdee namaan qabdu, haati ofii osoo hin nyaatiin afaan isheerraa fuutee siif dabarsiti. Kun si guddisuuf jetteetu. Kana hundaa hin Harmee utubaa jireenya, utubaa jireenya na guddisuuf jettee waa baay'ee dabarsitee. kanaafu warroonni haada qabdanii fi fakkaattonni harma keessan itti boostanii fi fakkaattonni maatii keessa harmee keessan tajaajilachuu dadhabdaniifaatu jira. Namoota baay'eetu jira. Wal beekna hundi keenyu gaafa biyyaa baane harmeen keenya too nutti boossuu eenyummaan keessan iyyuu jechuudha. Osoo isinitti boossuu too sabbata isheetiin hin immaa sabbata sheti nimman taragata sin ragata sun gaggasi taimana tole daidai bose har garu sin gafa carraa biyya rawa ke sargadda gaafa sana fa'ida hada dagattan. gadta sin da suni tu garu gafa mi dama hada fi gafa hada ke sanubra dandani gafa sana bartu Jaalala hada fi mai da garumo rukuta hada orma gafa barattani gafa sana hubadu akas namni ke sumayu obbele yanke nya shamarani amma sani tin fakkatu gafa harme ke sana brad abdan sani tin fakkata garu gari na ma tin fakkatu e, jechoota nama hanqata waa'ee haadhaa ibsuu fi waa'ee haadhaa dubbachuu fi jechoonni baay'ee nama hanqata. Maaliif jettee iftuu jechuun keessaa waan ta'an oolle har'a garuu nuti jechuudha carraa biyya namaa arganne carraa biyya namaa keessaa argannee haala duraan itti harmeen keenya nu guddistee dagannee harmee keenya dagannee jira Meeqaan keenyatu haadha keenya dagatee jira? meeqaan keenyatu harmee keenya uh, uh, kaddama achuu dhiiseetu jira. Maa holsobnaa Hundi keenyu wal beekna tokko tokkon warroonni biyya namaa keessa jirtan garuu immoo har'a sanitti hin fakkaatu. Gaafa rukuttaa haadha warmaa argattan, gaafa ifannaa haadha haad warmaa bartan, guyyaa sana sanitti dhagaa. Hmm? Garuu har'a hin fakkaatu wanti martinu. isinitti tolu shiilaayikii godha. Siniitti tolu dhiisaa rakkoon hinjiru jiru. Kanaafuu, har'a garuu inni hin fakkaatu garuu gaafa nuti harmee keenya of biraadhamnee gaafa rukuttaa haadha ormaa yookaan dhiifannaa haadha ormaa guyyaa sana barra miidhaa haadha Gaafa rukuttaa haadha ormaa dhiifama. Rukuttaa haadhaa mormaa rukutamtan guyyaa sana beektu malee har'a beekuun hin kanaafu Kanaafuu baay'ee tokko ulfaata. Haadha dhabuunis hin ulfaata. Abbaa dhabuunis hin ulfaata. Keessumaa ammoo kan akka haadhaa namaa googun kumaa hin jiru. Kanaaf iyyuu warroonni haadha qabdan haadha keessan kaddamadhaa? wuron haɗa senatun lark coast ta fa bayan yake suntuncin da walu faɗi su ta mita 2 da kana fi senatutolo a yin shiri tolu senatutolo Me video kana ilala Buna olla teku daima sheaf